Amma yeroo barbaadan kun duratti gale heesoo. Wallaan amma ji'a 5n booda, ji'a 6n booda na eegi. Kanaafuu ji'a 6n booda. Waa ati beektu san hunda sirreessee amma na arga. Tokkoffaa taate kaasila. ግን ማለት ነው hin jiru amma namni of hin jira, hin jira, hin jira. Ani bee wallahi abdii hin irraanfadhaa beektaa. Sitti baay'atanii misa? Hin irraanfadhaa beektaa. Sitti baay'ate? Indoom si waliinuu hin ture jedhama bara. Namni an jedhaan waliin ture hin jiru. Si waliin jechuun asirrumattu. Ana si jammare namni na wajjin hin turre hin jiru jechuun bakka abbaan barbaadu sun Ani hojjaa. Wallahi abdii amma jechuun osoo wal jaalataa namni huna wal janaajanaa waggaa 3, waggaa 4 eegaami, si waliin osoo du'e akkas eegu. Maaliif nama jaalattu jaalattu wayii waan biraati yoo wajjin jalqabde yeroo wayii wal lolta, adda baata. Garuu akkana jaalala biraa waliin jiraatta yoo ta'e, bakka yeroo hundaa firii taatee waliin haasoftaa, maal jettaa. Ana amma namni na wajjin tura baasee amala dhaabbataa qaba yoo sin jedhu. Ati mo'ee wallaahi ambe waa amala keetii qaaqeellee quufuu bakka yaadeelleen fixuu hin jiru namni amala keetii. ግን ati ammoo jaarsa naan taatu. Maaliif ati obboleessa. Ashi. Obboleessa takka jedhee afaanii na baati, situ jalqabe obboleessa. Kootu amma si ama. Nama jaalatu wajjin hin turani. Nama jaalatan yoo jechuun intala amma haga amma qalbiin shasheedha mucatti. Qalbii shashee beekan. Hanga dhaabiin qabu. Qalbiin isii bakkuma argite irraati. So murtee cimaa. Bakkuma arge larraati osoo hin taane hin jiraami. የሆነ ሰው ይመቸኛል፣ አወራለሁ። ከዛ መጥፎ መሆኔን ስለሚያውቅ። በነገራችን ላይ namni miidhuun barbaanne, nama jaaladhu miidhuun barbaadu, dafee fagaachuu barbaadu. የሚወደውን ሰው ማጉዳት አልፈልግም። Nama biraatti fakkeessitee maal jettee gisee waliin jechuu dandeetta. Garuu nama akka hin miidhamne barbaadu yoo ta'e, ምክንያቱም እኔ ካወራሁት ያ ሰው እንደማፈቅረኝ አውቃለሁ። ያ ሰው እንደ akka fedhii kee qabu beeka waan ta'eef ሊጎዳ የማልፈልገውን ሰው ቶሎ እንትን ቀይራለሁ፣ መንገድ ቀይራለሁ። አሪፍ ነው። አሪፍ idea ነው። Yaada bareeda. Waalaikum salaam. Yaada bareedaadha. Gadaboo wallahi gadaboo ta'anii dhalachuun bari wallahi laazim nama boonsaa. Gadaboo ta'uu biyya akkatti boodu. Ati gadaboodhaa moo? Ati gadabii? ያው ነው shaakkoof gadaboollee tokko. Shaakkoon dambaltu bar laangan ነው። Jiini kun ji'a meeqaffaa, Abdii? Jiini kun October 10ffaa akkasitti 10ffaa. 10ffaa. Fatiha tarsiibaatu lakkaofsi bitaatu. Waa'ee dambaluu eenyu dubbate? Anatu dubbate waa'ee dambal. Dambal lafa looniiti. Lafa aannanii. Lafa horii itti godaansifannu fa'a. Bakka akka Ibroon Horii eeddee beektaa, Abdii? Dambali godaanaa turre malee. Dambalii eessa? Warra immoo Horii eegeen beeku. As gara Xuffaa beektaa? Laangannoo. Laangannoo hin beeku. Dhaqee hin beeku malee. Laangannoo godaanaa turre. Laangannoo beenu biraa garuu qeema keenna keessumachi muna. Laangannoo eessa godaansiftanii? Wannoo bar gogaa bar bakkeen. Yeroo gannaa hin jira lafti gara dheedaa as gara Xuffaa maalii xuwwisa maal jedhan kana gubbaa Horiin kana. makiinaan hin deemu, biyya isa irraa akkam fiddan? Dhiyoodha yoo yookaan sa'aatii 5 jedha dandeenya. Lukaan sa'aatii 5, 6 daqiiqaa 15 hin deemu wallaa. Sun siika amma horii oofanii suuta laale, horii suuta oofanii ijoollee jira haara baafataa deemanii. Siinqee fe'atanii deemanii nyaataa maal jedha akkas dhufanii mire. Kanaaf Tulluu fi Bulbulaa gidduu yaa Tulluu fi gara Ikkoo Nageellee be'an Nageelle waan ta'eef Laangannoo nu biraa. Tulluu fi gara Tulluu fi Bulbulaa gidduudha iddoon suni gara. Laangannoo ta'e innuma sanii isaa. Haruma Laangannoo san gubbaa. Ikkoo inyaa gaakkoo noo. Achitti godaan. Gara warra muheen kun amma dambali lafatti. Amma horiin isaan bira godaansifanna amma inni ijoollee baatuuti achi godaanna. Horii achi baasanii baatuu obaafanna achi hora jedhan hora duuchinee isaan biratti horii obaasne bishaan obaafanna akka boojjii fa'a hin jiraami achi obaasanii horii. So Horiin sunni amma jira. Baay'ee hin jiru nu bira hin jira garuu. Dhikkoo Baay'ee. baay'een jiru amma nu baay'een qabnu barbaadiyaan keenya iyyuu baay'een qabu. Amma namni horii aannaniiti horii muraasa muraasa kanneen malee baay'een qabu. Nullee amma Horii gara birrii deebiseera namni. Geega onuuf birri deebi'eera. Eeyyan akkasuma jenne Abdulmajid isiin laangannoodha. Achi warri Nageelle maali sunniin laanganno hanga Shaashaman illee amma laanganno jala jiran malee achi warri Gadabii achi gara Kofalee maali achi oli sunniin gara oliitti Gadab jedhamanii hanga Waakkannatti hanga waa beeggalu asiin hanga waa malkaa Waakkanna duuba sanin jiraami gara Gobeessa aanaa Silxaanaa asiin ol galutti hundi isaatu iyyuu Gadab jedhaman duuba sanin Asaasaa ol jechuudha. Naa waan akkasiiti. Amma Wee baasee muheen kun falmataa dambaltuuti beektaa nama dambaltuun hin qabdu jennee abdan namni dambal. Hin qabdu. Eessa jira? Hin beektu mee eegamu. Kaameraamaanii ta'ee guyyaa tokko Kaameramaanii maanii? Ka eenyu? Iddoo gaafa sagantaa asitti argiteerta as jira. Hin argine. Hin beektu malee argiteerta. Macheem na waraabne isa. Kan Rabbi abaaree miti kun. Waan kana malee waan biraan hojjetan. Gadaa istuudiyoodha muheen. Gadaa istuudiyoo. Muheen kam inni Gadaa istuudiyoon? Gadaa istuudiyoo miti gin kaamera dhuunfaa isaatiin innidha Instagiraamii irratti. Fanii dalaga beektaa? Yoo tana filiteerii malee na waraabee raabe. Fanii dalagaa. Ani garuu filiteerii malee yoo na waraabdan bareeda abboo filiteerii akkana nama dabsu tokko na waraabina yoo na waraabdan bakka ho'itti na argitan. Filiteerii malee na waraabaa normaali. Snapchatii bilbila akkana qabdee dagalee akkana qabdee akkana si godhee si kaasa. An kaameraa bareechisaa xaragaatii normaali na waraabaa. Sijjamar kaameraan normaali wayyaa. Normaali wallahi normaali narraa bareeda. Ante jedhaara Gadaa studio. Yaadee maan? Yaadeedha sa? Nagaa Yaadee jirta? Yaadachoo. Filiteeriin sirraa uumameeyyuu arraba moo maa inni ni abdi. Fuula kan kee bareedaa kanarraa fiilteriin uumamee nama biraatii akkas godhameera. Eebboo an filiteerii malee bareeda. Inni bara fiiltarii malee bareeda waan ta'eef fuuluma kan kee kanarraa fiiltariin tolfameedha. Sii galee? Okay, naa galee. Akka du'aa isii godhaa annoo kana arrabaa miti. Amiin amiin. Mee warri follow hin goone follow mana godha. Waan jiru waan keessa jiru mulumaas kenni yaade. Filaawariin takkatti himaa hin isaa gara. Uuma keessa jiru mulumaas kenni. Ittiin Qanisa naa kaasu. Kaameraamaanidhaa mira gaafsan yaadachoo. Moodeela isaan qabu, moodeelli isaan qaban waan akka kaameraa itoo na kaasa ittiin. Walla. Moodeeliin kee maal hojjenna yooti? Qumati mushkila. Qumati isaa fedhi. Taakkoo seela kennu. Kasilsaa baran. Kasilsaa. Walla. Badaa gabaabduu miti garuu. Gabaabduullee miti. Anuu yaama moodeeliingii dorgomuu fa'aa. Buufii jechuun maal jechuudha? Bufii moodeeliingii irratti bufiidha. Dhannoon ka keessa homaa hin jiran. Maaltu hin taatu jedhaara? Waan akka bufiidha homaa keessaan qabu. Okay, homaa keessaa qabu wayii ni amma. Hanni yaadde sun haa qaqqabaatu. Joontiraa qabbaatee asitti amma rifeensa kanaan hin jiraani. Maal Dhaabbata tokko wajjin waliigaltee mallatteessee jira. Promooshinii dalaguuf rifeensa qofa. Wallaahi. Isin beeksisa ishee miidiyaa irratti. Gaabii abbaa gadaa uffadhee kanaan rifeensa xiyyaara kuuneen isinii maxxansa viidiyoo. Hayaati maa jooyin godhaa lixxa? Eessa dhaqaa jirta? Jooyin Waadii godhaa maal? baddu argaan koomenti illee hin barreessu. Ifnaan oilii moo? Dhaabbata Ifnaan oilii wajjini. Dhaabbata Ifnaan. Mallatteessitanii Ambaasaandara waggaa tokko. Wallaahi jedhe. Inshallah. Fati wayye yaade. Waggaa tokkoo fi yaadachuu aarsaa itti kafallee waraabnaa mire yoo Yaadeen isa san immoo ka biraati. Kaameraamaanii gadaa odaa istuudiyoo gadaa istuudiyoo. Itti bareedee jira yookiin maqaan keenya kun Indefatiin maqaa dubaraa sijjammar yaadata maaliif nan goone fooloo. Fatii waabee amma inni fatiidha ati fatiyaadha. Fatiin anuu fatiidha. Fatiin kun illee cadhiseetuma jijjiir maqaa keenaan jedhu. Inni fataadha misa. Fataa shoonoo gin fatiidha maqaa isaa kan ittiin waamamu. Ati maqaa kana kaamolee jijjiiri ani fatii irraa balleessi kaamolee qofa godhu. Wallaahi jedhe. Koo tana laali fatii koo kaamolee osoo hin taane koo tana biraa kaasi. Kazaan kaamolee fatii kaamolee okay. Wallaahi jijjiiradhu maqaa kiyya. Maqaa isiiti. Ka paaspoortii illee kama. Taliilee wayyaa. Inaarii wayya kumudee wayyaa xajjii fa'a. Indee ijoollee qe'ee waamte hinaariin illee kumudee illee xajjii illee obboloota ijoollee suma kiyyaati. Mee wallaahi Warabba isaaba. Maqaa bareedaadha bar maqaa hinaarii. Xajjii hinaarii kumudee wallaahi maqaa ijoollee suma kiyyaati. Bassaa fa'a kumudee Bassaa baatirii ammoo maqaa adaadaa tiyyaati. Baatirii fa'a lookoo Lookoo. shaggee galgalee halkanee Iic iic. waaritee bariitee maqaa bareedaadha bar. Abadan. Galgaloo ganamoo ምናምን አልፈልግም። Dubartii ilaali amma warra አይሻልሽም halkanaa? Sanbata illeen hin jirti warri warra sanbata dhalate sanbatee roobduu roobishee fa'a warra roobii dhalate. Ani hin barbaadu akkas. No need. Maqaan an jaaladhu kam akka ta'e beektaa? Hinaarii faa, lookoo faa, kumudee faa. Jaarsi kee kana. Hanguuggee yaa hanguuggee faa. Maqaa bareeda jira. Ani hin barbaadu bakka maqaa kanneen. Fatii Baabee nagaa jirtaa? Moxiloo lafaa. Loxobbaadhaan jette akka hojii. Anta Moxiloola. Wallahi mabaarressa. Kasarba. Moxiloola sarbaa boxaa. እኔ ቀላል ሰው አይደለም። Ta maal jedhama beektaa yoo kadhatan? Ta sarbaa xurii, ta abbaa duubaan bultu, ta maalii maalii. Waa zayii waa baay'ee jira. Wanni asirratti yoo dubartii kadhatanii jiran yoo heerumsiisuu barbaadan intalli teenna ta abbaa duubaan bultu Ta sarbaa xuriitiidhaan sarbaa buxaa bicaa Kan abbaa kiyya duubaan buleen beeku yookaan afoon bula yookaan hin bulu. Maa of duuba si bulcheen beekuun? Halkan halka achi narraa zoor malee yeroon waliin no yoo baay'ee taanee bira rafne maybe duubaan na zoora malee yoo ana bichaa ta'e akkasitti natti hin zooru. Duuba jechuun bar ofii gola rafanii ijoollee gola raffisanii abicha rafuu jechuudha. Daa'imman akka hin sodaanne akka horii fa'aa irra ijjan dura yoo horii fa'aa mana hidhanii jiran. Namaas maa akkasiin horiin mana nama waliin hin bulu abbo. Kenna wonnoo akkasiin beeku abbo. Duraan jabbilee fa'aa hin jira akkam malaala. No no. Garuma argannu darbee ofii deemee keessa. Amma hedduun ijoollee baadiyyaa misa jabbilee manatti hidhan of biratti miti. Haga isiin jajjabaattee maal taatee ergasii jabbilee kaawwan wajjin baasanitti jabbilee dhalattee fa'aa of biratti hidhan. Ee taa'uudha no ijoollee baadiyyaati. Fakkeenyaaf amma nu bira akkas. Amma ijoolleen baadiyyaa hundi isaatu iyyuu namni horii jabbilee manatti hidhamne jedhoo jiraate ammoo muudii qabachuu ta'e malee yeella. Hin jira. Wallaahi an baadiyyaatti hin dhalanne jedhu. Nageellaan katamama keessa dhaladhe jedhu. Ila manni akka hotiyyaan jira. Manni akka hotiyyaa jabbilee kan itti hiitu mana dura keessaa baate mana dura mana citaa Yoo keessaa mana lama baate. qabaatan rakkoon hin jiru. Amma Mana dura keessaa baate hagaan of bare hagaan isii bira dhaqu. Mana dura keessaa baatetti hiiti. Garuu guyyaa yoo dhalattee haarawa taate mana galchiti. Garuu gizee mana bulee mana bultee hin beeku. Kanaafuu gaafa haarawaa nama dhufuma bira bulcha jabbilee sanii inni nuti horii irra nyaataa kuffisaa horii kaawwan keessan bulchan sii galee. Ee, ani malee. So Garuu horiin akkamiin nama waliin bula kama dhugaa. Osoo halkan keessa laxxoobee si dhiitee harreen fa keessaa eebadee wallahi. Horii akkasiitii miti bar. Jabbilee xixiqqishuu dhalattee hanga isiin jabaattee horii keessa bultutti amma jabbileen maan jajjabduun hin jiraami immoo gooruu Akka addaa booneef. Ee akka horii illee irra jatee faana godhaa immoo horiin kun wanuu nyaataa miidhaan inni jedha. Sababa saniif ammoo waaga isiin of jajjabaattutti jabbilee ma jajjabduu wajjinuun bulchan jabbilee sunnii faa itti bu'anii faa kuffisuu irra jatuu irra deemanii miidhan. Sababa saniif hanga isiin jabaattutti jabbilee mataa wanuyyuu irraa baasanii of biratti mana kaa'atan. Okay. Ay beeku dhabee osoo hin taane akka bulu hin beeka jedhe ofii. Kanaaf ijoollee of bira bulchan ammoo Jechumaaf. Gaadaa wanti bulchaniif akka jabbilee sunniin faa tasa yoo hiikkatte irra ijjanne ofii gola ijoollee gola raffisanii. No hangam miti. Intala abbaa duubaan bultachuun akkasiiti ta gaadaa keessa bulbuta ala ala jettuun miti ala laaltee ganamaa galgala. Sijjammari la ala laaluu miti nu biratti warabbal kaaba hojii wayii si ajajanii osoo hin fidhaatitti gibbii ala ila gibbiin ala akkana xiqqoo karra bantee yoo gabbaate eeyyamaa ala warabbal kaaba daandaan keenya caccabsee lafa nama buusa. Eeyyamaan ala. Akkana xiqqoo waddeessootu jira balbala keenyaaf baanee achi jalatti yoo ijoollee waliin taphanne. Ila an guyyaan nagaan lufe guyyaa qeessanii bahee Beeruut dhaqe. Guyyaa an nagaan lufee tumtoo narraa hafe. Guyyaa qeessanii bahee Beeruut dhaqe anaaf jikin ajjeese. So amma intala yoo kadhatan akkas jedhanii kadhatan ta abbaa duubaan bultu ta. Kana jechuun intalan tuttuqamne jechuu bar intala durbummaa qabdu jechuudha.